Yeroo guyyaa hadhaa obbo Reediin sadeffiifate akkuma jedhe akkuma kakate sadaffaa akkasitti fatiyyeen innaan illaahi kunoo akkasitti irra beeteedhaan ribaa ka'ee akkasitti of argee fatiyyee haadha diimpilii haadha daampilii mooda zoombeerii jette sana akkasitti sarpiraayizii ajaa'ibaa isin goote amma gaafatuutti hin deebisee tarii yoo feete lafarra gangalattu kunoo isii bira ta'a jechuudha. Miizee isiiti. An falmaa shamarranii gadi ta'e miizee. Allahu Akbar. Yallaa jabaadhaa kan isin ajandaa ofiitiin fidatti jaladha yaa innaa lillaahi wa inni ilaihi raaji'uun. Oromoo koo. Ayyee. Wayyee. Dafaa kaa nama naa fidaa. Intallan Ijoollee tursiisaa deemaati. Itti dhugaa mala. Oromoo koo. Wayyoo baaba wayyoo baaba wayyoo baaba. Oromoo koo. Allah yaa Rabbi gammachuu siiti naa eega. La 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 yaa yaa hoo. Go go go. Nama galchaa. Bluetooth Oromoo koo. Oromoo koo isheen naa godhaa kaa ijoollee tursiisaa. Ijoollee naa cubsiisaa. Ijoollee naa cubsiisaa. Mana naa cubsiisaa. Kottu ol gali atan nan ba'a. ማርያም ስንት ሰው አለ አንቺ ጋር? 19,000። 19,000። Oh my God. Kana kaafadha. መራሕቲ መሲላ መጫንያ እንታይ ፈሊጠ እያ እንታይ እያ ሓሲባ ትበል ኣቤት ትገብር። ሄላ ያው ሳታስቢበት ታገቢያለሽ። Oh my God. ስንት ሰው አለ አንቺ ጋር? Hey guys እና ሙሽራ surprise ያረማ በእናታችሁ። Guys, tap tap ግበሩ፣ tap tap ግበሩ guys፣ tap tap ግበሩ guys። Ijoollee Oromoo koo tapha tokkoon taphadhaa. Akkuma beektanitti isinin jaalladha, isinin kabajaa. Anis nan sodaadhee jira. Na garuu tapha tokkoon taphadhaa. Tapha kanarratti waan naan iyyattanii dhuftanii diyaaspooraan illee ijoolleen mana madaamii qimamiin illee jechuudha. Na bira dhaabbadhaa. Tapha tokko qofan taphadhaa jechuudha Oromoo koo. Innaa sanaan ala hin taphadhu. Asuma irratti tokko irratti fixadhaa jechuudha. Na isinin jaalladha, isinin kabaja. Eegali yoo jettaniin hin eegala. Isin galee isin eegali yoo jettaniin hin eegala jechuudha. Okay? Dideerasi. TikTokii qofa naa kenna soyyee. TikTokii qofa. TikTokii qofa naa kenna Oromoo koo. Dhiifama dhiifama natti dubnaan tokko. Hin bannu nama tokko. Abaaboo deebiin. TikTokii qofa rakkoon qabu qabxiin isaanii. Hin dhaga'in ajari dabilii malee gadhiisaa jirti waan ta'eef TikTokii qofa hundi keessan. Dhufeera amma dabiliin dhufee aga isin gaafate isinitti hima isinitti hima. Mubaarakitu banaa, namni tokko hin banina. Mubaarakitu banaa, namni tokko hin banina. 10,000 si gaafate. Ooyi garuu ooyi. Politikoo. Gadhiisi. Politikoo. Mubaarak banee jira, namni tokko hin banina. Mubaarak banee jira. Gisee eegale isinitti hima. Gisee eegale isinitti hima. Dabiliin eegaleera. Double. Double hundi kee. Double hundi kee. Double hundi kee. Double guys. Double. Kanatti dhuftee moo? Double. Double. Double guys. Billah. Doubleiidha. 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 Nama tokko hin dhaabatina. Doubleiidha guys. Double, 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 double. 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 Iko iduko. Double, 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 double. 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 Itti muddaa, doubleiin ganaadha. Itti muddaa. Itti muddaa. Eessa eessa? Itti muddaa, doubleiin ganaadha. Itti muddaa. Hin dhaqabu guys. Haga taphni dhumutti addaan hin kutina. Haga taphni kututti. Haga taphni dhumatutti. Hanga taphni dhumatutti guys. Hundi keessan. Wayyoo, akkana dhuftee moo yaa Rabbi. Ay, aamusa. Miyaako. Queen, hundi keessan hiriyyee jipaar hundi keessan. Asoko. Reediyyee koo. Waan ofii kote. Taphni tapha kana bichaadha kan daganne. Taphni kana qofa. Asoko. Taphni kana qofa. Taphni kana qofa. Kana Isaa qofa. jirti guys, jabaadha. Jiru kanumatti fixadha. Mubee koo. Mustahiil. Eessa eessa? Wayi haadha fistaana. Saadaamiyyee koo. Messi koo. Thank you. Kiw jechuu amma kaa. Duniyyee bareeddu koo, thank you. Hayuu koo. Oromoo koo. Bontuu. Tiyya. Thank you. Thank you. Tokko qofa lama. Nama tokko qofa kana hunda nu mo'e. Maali, sababiin tapha takka ta'uun irraanfatanii? Takka bar Oromoo Maali, tapha tokko tapha jedhamee? taphataa jira. Lama hin taphadhu, takkan taphataa jira, jabaadhaame. Timingiin isiniin jedha maammee koo. Fajriyyee ni fiqir, thank you. Hayyuu koo. Lama jechuun tokko. Rakkoon qabu. Laalaa, rakkoon qabu wallaa adii. Oromoo koo, Oromoo koo. Maama jedhe. Galatooma. እንኳን ደስ አለሽ ሄላዬ፣ የኔ ቆንጆ፣ ምርጥ ጨዋታ ነው፣ ምንም ነገር የሌለበት የኔ ቆንጆ፣ እንኳን ደስ አለሽ። እኔም በጣም ደስ ብሎኛል። Thank you፣ አመሰግናለሁ። Stuck godhee jira. Oromoo koo, Murshidaa koo, bareedduu tiyyaa, waan ofii koo. Hundi keessan. Galatooma, ulfaadhaa hundi keessan iyyuu warreen dhuftanii tap tap gootan, namoonni 24,000. Eella, congratulation Fatu. Saadi. Rakkoon qabu. Laalala. እንኳን ደስ አለሽ ኤላ። Jiraayyee. Thank you. Oromoo koo, yaa Oromoo koo, የመዳም ቤት ቅመሞች፣ ዲያስፖራ hundi keessanuu naaf galatoomaa. Tap tapii kaasee hangaleen caangabooyyee hangamatina. Ani gammachuu qaba wallaahi, Oromoo koo. Surpriseii Waan addaa takka hin jira. yaadina. Surpriseii addaa wayii jira. Surpriseii qabatamee dhufe ilaalla. Amma mee surpriseii keessa baddaa. Oromoo koo, thank you, thank you, galatoomaa. I love you so much. Onnee koo keessa jirtan hundi keessanuu. Okay. Dhugaa dubbachuudhaaf humaati miti. Just si jaalanna. Si kabajna. Namni amma giftii namni namaa kennurra namoota 20,000 meeqaan laalamuun kee jaalala uummata biraa sii qaba. Uummanni jaalala siif qaba. Giftiin maallaqa maallaqni homaa hin qabu. Namni dilli kun jaalala kee si qaba. Anillee sin jaaladha. Sitti hanqatu sin beeku. Fatiyyee. Maakii na waraabaa, na waraabaa. لا حول ولا قوة إلا warqii gurraa. Kunooti warqiidha. Warqii gurraa qabattee fi dhufte, subhaanallah, warqiidha. Yaa, warqiidha kun. Akkasitti warqii gurraa giraama meeqa fiddee fi dhuftee Fatiyyee boochiftee jirti. Wallaahi galatoomi, warqii gurraati lama. Rakkoo miti. Warqii gurraa lama, subhaanallah. Rakkoo miti dii. Warqii gurraa qabattee fi dhufte, gammachuudha, gammachuudha, gammachuudha. Warqii gurraa lama akkasitti makiin bittee fi dhuftee galatoomtu, sooftii kenniif. Warqii gurraa akkasitti guddaa kana bittee fi dhuftee. Siin jaaladha bareeddu koo, sitti hanqata ishee. Warqii gurraa qaba. Dhugaa yaani gammachuun qaba, jaalalti keessan illeen hedduu takka bakka jedhee ibsuullee hin danda'u. Boohullee hin barbaadu. Amaanaa natti dhaammattanii garuu kan gammachuuti yoon boo'ellee. Okay, isinin jaalladha, isinin kabajaa. I love you, Oromoo koo. Jecha isinin qabu. Goon abshir, abshir. Abshir. Gaa. Yalla, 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 fatu. Wallahi ani akka kootti, akka obboleessa tokkootti, galatoomaa, ulfaadha. Namni 23,000 dhufeedhuma Fatihaa biratti abshir si bira jirra jedheedhuma bira dhaabachuun anaaf waan guddaadha. Moo'uunis mootamuunis wama jiru dura bu'eessitti maddeera amaanaa. Uummanni itti qophaa'ee dhufe nu gaa xiqqoosii asiinis asii achiinis mashaakilis nutti jira. Namnis gariin yookiin nageenyi ta'a, gariin immoo yookiin kalas waa tokko jechuu miti. Abshir, haga danda'u godhee jira uummanni kee. Nan waa tokko Inshaallah. barbaada. Oromoo koo, yaa veelloo kana kan uffadhee dhufee yaa waa qabaa isinii galee, wanni waa qabu immoo isinitti himuu kan hin barbaade, maaliif uffattee ምናምን jechuu dandeettanii, ani veelloo kana kan hin uffadhee gaafa cidha kiyyaa akkan hin uffanne gatiin beekuufi. Maaliif yoo jettanii, ummaa kiyyatu akkan veelloo uffadhee heerumuu veelloo uffadhee na arguu feeti turte. Na yoon gaafa cidha kiyyaa keewwadhe nan boohaa, imimmaaniin cidha koo fixa jedheen gaafa cidha kootii hin keewwadhu. Gaafa geemii kiyyaa cinni koo hadhaa jedheetan keewwadhee, waa biraas nitti hin fakkaatinii, ummaa kiyya yaadadha jedheetanii. Shi sorry, Oromoo koo, sinin jaalladha hedduu takka. Egaa ergaan sii gabaabaadha. Wanni isin isiniin jechuu barbaadde, gaafa haati koo utuu lubbuun jirtu veelloo akkan uffadhu naa hawwiti ture jette. Egaa amma immoo haati sii lubbuun hin jirtu waan ta'eef, ciini koo hadhumaa, gaafa cidha kootii veelloon uffadhu waadaadha jettee nafsi isiitii waadaa galteerti. Maaliif, haadha koo yaadadha. Namni veelloo uffachuu koo hawwu haadha koo ture, hin jirtu waan ta'eef gaafa sanaa miti, hadha ciini koo jedhee tan hadha uffadhe, ciini koo dhumateera jechuu isiiti. Kun immoo abshir siin jedha akka obboleessa tokkootti. Nus obboleessa keetii, bakka haadha keetii sii bu'uu hin dandeenyu, bakka obboleessa keetii sii bu'uu hin dandeenyu, garuu immoo obboleessa kee taanee immoo si waliin jiraannaa. Uummanni kun hundi si jaallata, Fatihaa. Afaanumaani malee ati garaadhaan waan qabdu deebisee immoo warra sirra jiranus, warri si tuttuqanu afaani malee namni si jibbu hin jiru. Sirratti eenyunuu eenyuun hin dhiisu. Si jaallannaa, si kabajnaa, addas si waliin jirraa, boris si waliin jirraa. Gastaa ergatan. Abshir, gastee galee. Ergadhaa, ergadhaa, Oromoo koo. Ana natti hin dhaga'amne waa takka, laalaa mo'achuu mo'atamuu ምናምን hin jiru shi geemiidha ishee, Oromoo koo, please. Maamila jedha. ከችግር ኋላ ሌሎት ነውና የአላህ ቃሉ ማያልፈው። ከችግር ኋላ።